Maali boo maali? Boo? Maal akkana godhachuun maal taate? Maal? Maaltu si qunname? Qabbanaan na jabaate qabbana. Ah! Way qabbana qabbana. Aboo qabbantii jabaatte. Roobni halkanuu dideemee deemii hurreenis hagooydi amma calnu goote manaa gabba'uu dadhabne. Deemmee caattaraa dhaqi jimaa kiilo 9 fi kasala kiilo 8. Kumbula abbaa 5. Biyyeen tamumatti godhus mee bishaaniin dhiqachaa ooluu dadhabee kiilo 9 naa fidii qommee dafi. Dafi fardiif hin barbaadaa dafi. Hayi. Maali adeeroo? Jimaani afatta moo ni tumatta? Kasala dila kana hoo akkam goota maali? Mana daabbootti banuu deemta moo? Abbaay mooraamis danfisuu deemta? Dhaabdoo abbaa furuu akkam goota? Takka ala keessatti takka shintibeetii keessa. Taani bira keessa. Hee. Kumbuloo maali? Kumbula 5 akkam goota maali? Buseetti nyaate. Busee dhagaa sa'aan sa'a busee ta'uu hin dhabdu. Biyyeen hoo maali? Biyyeen dilli. Manaan mariidda moo? Keessa gangalachuu deemta qottee keessatti fawwaalta. Yaa mucaa jallaa. Deem naa bitu hagguu naa bitu sin jee. Biyyee akkam goota? Rooba hammaateen gartuu qabbantii samii buute. Manaa gabba'uu dadhabnee taamumaan hin godha haa keessaan gangaladha. Biyyee waa xiqqoo fidde qaama guutuu naa geessi. Miilaanis niin dhiqadha. Deem fidi kaa deem jallaa deem. Deem. Fidi deemi. Duuba meeshaa dila tana akkamittiin fida waan dila kanaan? Baajaajinaan fuutu akkamiin ta'a baajaajiin fiduu hin danda'a? Akkamittiin fidaree? Wayi. Deem biyyee waa hunda waan hin jedhe naa fidi jimaa fi biyyee fi dhaabduu fi kumbulaas takka nambisee qabbanti haasa'uu na kutte ni gartaami. Dafi dafi naa fidi. Qulfii asisii fuudha kabata keessaa dafi dafi. Biyyee tanumaa shawwaa saniin sii fida gaa girfuma saniin sii fida ta girfiin godhan sanii. Simintoo sitti hidhee sii fiduu abbaa lama. Walitti hidhaateetuma ifi girfii fi gootee firraa hagguunta dibachuurra girfii fi gootee ciiftaani. Kanuma girfii saniin sii fidaa firraa simintoo biyyee. Maal? Eh? Dhaabdoo 2 qabsiisee bira kaayatiin 2 sijaajarra kaa. Akkas malee gajje'ee sujuuduu hin danda'u kaa. 4 na barbaachisa 4. 4 naa fidii koo. 4. Rakkadhee baranuu rakkadhee. Rakkadhee keetiin sheekha dhaqee sheekni maaliif dhiiroo islaama salaatu kana maaliif na godhe jeetiin gaafadha bee kan salaanne san na godhin jaani kayfii masgidan dhayne deem masgida deegnaan jechaa oolanii maa kana na godhe biiroo mee keetiin gaafadhaniisi dubbiin na jabaatte amma ganni ammaa ta'e Osoo tamuma goonuu dhaaba masgida irraa biyyee finnee bara ammaan tana rakkoo nu dhufte. Akkuma keessan biyyee bitachuu irra wayya. Maali boo boo? Maal maa akkana godhattu mucaa baalagee maraata? Maal? Qalbii si tuqamee maal taate? Maal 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 maa akkana godhatte? Ee? Yaa qabbana tanaan bishaan finna qeetiin qabban takka takka nama gootaniin salaata jeetii bar. Bar maaliif islaama salaanne san maaliif sannan godhin islaama salaatu na gootaan jaajeetiin dhufee bar. Maaliif islaama salaatu na goota qabbante na jeefte? Subii osoo kara masgiida fiiguu miilli dura hottaa'e. Rakkadhee bari yaa sheekha. An salaana sana godhimee.